Miseensonni mana maree bakka bu'oota uummataa kaasaniif deebiin ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed kennan jijjiiramaaf kutannoo akka qaban mul'isa jedhan hayyoonni Oromoo Dr. Ittaanaa Habtee fi gargaaraa Piroofeeser Mihiratu Shaanqoo. Jijjiirama dhufaa jiruufis hunduu akka tumsuu dhaamanii jiru. Zinaabuu Asraat gabaasa dabalataa qaba. Haasawaan ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed paarlaamaa biyyattiitiif taasisanii fi gaaffii ka'eef deebiin deebisan jijjiirama biyyattii keessatti fiduudhaaf kutachuu ministeera muummee Dr. Abiy Ahmed kan mul'isu ta'uusaa hayyoonni Oromoo Dr. Ittaanaa Habtee fi gargaaraa Piroofeesaraa Mihiratuu Shaanqoo karaa toora Skaayippiitiin OBN'tti himaniiti jiru. Guyyaa kaleessaa yeroo inni paarlaamaatti dhiyaate dubbatu baay'ee wanti itti ajaa'ibame wanta baay'eetu jira. Wantoota inni dubbate keessaa isa kana keessaa inni tokko. Raawwii mootummaan Ihaadeed raawwataa ture lammiilee isaarratti ituu hin fakkeessin ituu bira hin qaqqabin ofitti amanamummaa guutuudhaan itti gaafatamummaa fudhachuudhaan nuyi kan uummata keenya shororkeessi hamma jedhamutti dubbachuunsaa baay'ee impireessina godheera. Baay'ee baay'eesi abdiirraa godhadheera dubbii kanarraa maaliif namni gocha duwwaa ituu hin ta'in dubbiidhaanis. Hin gammada waan ta'eefi kanarraa baay'ee gammadeeraan. Kanaaf wantoota kaleessa paarlaamaa keessatti inni deebii kennuudhaaf gaaffii dhiyaatanii deebii kennuudhaaf dubbate gabaasa inni dhiyeesse keessaa ani abdii guddaadhanii horadhe haasaasaa keessaa jechuudha. Gaggeessaa baay'een tureera. Gaggeessaa baay'eerraa wanti muummee ministeeraa kana adda godhu elementoota baay'ee kaa'uu dandeessa. Lammaffaa konfidensiisaa ofitti amanamummaasaa biyyaaf quuqama inni qabu akkaataa inni itti dubbatu. Adda kan isa godhu keessaadha. Dubbiimti isaallee seenaa Ameerikaa keessatti pirezidentoonni afurii golden speech yookaan immoo jecha warqee qabu dubbachuu akka warqee ta'e dubbachuudhaan jecha nama ajaa'ibsiisu dubbachuudhaan namoota afurtu rikardii cabsee jiran jedha seenaan gara Afrikaatti gaafa dhuftu dhugaa dubbachuudhaaf yoo ta'e kan Mandeellaa wajjinillee madaaluu dandeessa. Dubbii Itoophiyaa qofa madaalu osoo hin taane dubbii Afrikaa madaaluu fi addunyaafillee dippiloomaatikiin kaleessa paarlaamaa keessa turanillee waggoota dheeraadhaaf dubbii paarlaamaa dhagahaa turanii inni kaleessaa isaanumattuu ajaa'iba jedheen yaada. Paarlaamaan biyyattii aangoosatti kenname sirnaan hojiirra akka oolchuufis dubbii ministeerri muummee paarlaamaa duratti dubbatanii fi deebiin isaan deebisan ulaa kan saaqe ta'uusaas himaniiti jiru. Uummata aangoon harkaa saamame heerri biyyattii qaama. Murteessaa qaama aangoo olaanaa isa guddaadha jedhe kan inni kaa'e paarlaamaa biyya sana aangoo dhabsiise akka waan gatii hin qabneetti isa teessisetu aangoo kennuufiidhaaf tarkaanfii fudhatamedha jedheen fudhadha. Kanaaf inni kaleessa wanti golatti murteessinu hin jiru kana booddee uummatatti bahuu qaba jedhe sun wanta murteessaadha. Adeemsa keessa egaa aangoon bakka heerri biyyattii jedhu bakka inni maddu. Sanatti dhufee galaa jechuudha. Innis immoo mana maree bakka bu'oota uummataa yookaan paarlaamaa jedhamee kan beekamu namni harka isaatiin filee nama kan itti ergatu. Mootummaa biyya sanaa yoo barbaade kan muudu yoo barbaade immoo kan ari'u. Seera biyya sanaa akka fedha uummataatti fedha biyya sanaa ilaalee gaaffii uummataa ilaalee seera kan baasu. Seerota kanaan dura ba'anii jiran immoo warra fedha uummataa dhiibuudhaaf heera biyya sanaas immoo qunxuruudhaaf. Gara daangaatti baasuudhaaf cinaachatti dhiibuudhaaf warra ba'anii ta'anis kan fooyyessu yookaan kan haqu aangoo isaatti akka inni fayyadamuufitu kaleessa tarkaanfiin kun akka inni fudhatameetti fudhadhaa jechuudha. Dubbii duwwaa miti dubbiin kaleessaa kun zinaabu akka hubannaa kootiif dubbannaa duwwaa miti namooti achi keessa taa'anii dhaggeeffatan warri mana maree bakka bu'oota uummataa keessa jiran uummanni filatee ergate kun. Iji isaanii banameera jedheetan fudhadha guyyaa kaleessa. Dubbiin kaleessaa suni qaama lama bilisa baase Itoophiyaa keessa tokkoffaa uummata Itoophiyaa guutummaa bilisa baase dubbiin sun. Lammaffaa paarlaamaa waggaa 27 hidhamee turellee bilisa baase jechuudha. Paarlaamaan kun waggaa 27 fi gochisaa inni guddaan maal gaafataa ture yoo jette gaaffii uummata Itoophiyaa madaalu gaafataan turre ga'ee guddaan paarlaamaarraa argaa turre. Collection of yesid harkuma duwwaa kaasuudhaan uummata keenya deeggaraa ture. Kanaaf paarlaamaan illee bilisa baheera. Jijjiirama dhufaa jirutti qaamolee danqaa ta'an dura dhaabbachuun ga'ee lammiilee hundaa ta'uu akka qabus hayyoonni Oromoo kunneen dhaamaniiru. Gurmuun kana qunxuru yoo jira gurmuun kana doorsisu tokkummaa uummata kanaa kan doorsisu yennaa jira qabeenya isaa isa guddaadha waan ta'eef ifatee gattaa'i jechuunitu irra jiraata. Paartiin tokko. Tokkummaa Oromoo anatu geggeessa yoo jedhe lafaa ka'ee hin dandeessu Oromummaatu geggeessa. Gaaddisi keenya Oromummaadha.
gumii gaayyooti walgayiin keenya jedhee ofirraa ifachuutu irra jiraataa jechuun. Kana keessatti namni hundumtuu walga'ee gaaddisa tokko jalatti dubbatee fedha hundumaa raawwachiifachuu hin danda'a. Warri hattuu turte, warri sobduu turte, assaayimentii baay'isuufi barbaaddi. Bulchiinsa Dr. Abiyyiif assaayimentii uumuufi barbaaddi. Amma kaleessa paarlaamaarraa haasaa erga raawwatanii gara hawaasaa deemanii. Sana jechuun assaayimentii diinni baay'ifteef natti fakkaata. Kanaaf Dr. Abiyyi bakka 30 dhaquu hin danda'u. Bulchiinsi isaa pirezidenti lammaan bakka 50 dhaquu hin danda'u. Warri isaan jala jiranis akkuma isaanii ta'uu qaba. Kanaan duras dubbanneerraa. Warri hooggantoonni of gatoon hooggantoonni iddooma qabachuun hooggansatti fakkaate ammayyuu dammaquu danda'uu qabu.